Duuba akka ati taatu an laale achi rafeeti laal isii asuma raftu laal jidduu rafa laal. Keelee gubbaa walleen karaa biraatiin laafaadhaan saqaay maal isin ajaa'iba naman kabaja. Duuba dubbiin karaa seeraa kanatti. Wayi mana kophaatiillee ni sodaadha laata amala isaatiillee hin beeku. Eessatti akkana ture tola akkana tursiise laata bileeluma namni biyya kanatti dalagaa akkana tura. Laata eessuma akkana ture dhiiroo amala isaatiillee hin beeku. Mee dhufee ilaalan illee beeku baay'ee kana karaa irraa fixaan jira. Egaa maal akka ta'e hin beeku. Mee dhufee ilaalan illee beeku baay'ee kana biraa tottolcha. Egaa akka ta'e. Maali si godhatu baan amman tana? Har'a salumatti si afeera? Mana na bira hookaa maal taatisa? Mana kana fakkaatuun qaba maali ati maali biiroo hunda alannaa afiiri alannaa afiiri. Mee har'a mana kootu na bira maali maal taate? Rakkoon qabu wayyee kalaas ni dhufa. Manatti nama bira dhuftu alatti jetti maali? Muudii akkanaa kana maal duraan dhiibne ishee? Ishoo nama dubbisuu qaba wallee allaatti akka maqasa baqa maqasa keessa namaa. Maalillee naan billee maaliin akkaan isa hubadhu wallaahi hin beekne. Yaa Rabbi yaa Allah bismillah maal egaa. Roobsaa dhuftee? Haa fakkii akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Wayii kophaas dhiisee haa? Maal kana badda? Uff, haa dalagaa dha. Nyaata nyaattee? Maaliin nyaadha siin eegu jira hayi telefoona hin qabu. Wayii, awoo maali gaa mana bara manni kun keetiiti. Ol kaatii waan ta'e godhatu maali? Si duuba akkamittiin godhata? Haa akkasiisa. Wayii faakiyaa. Bartan maafi silaalee si fuudhee wayii barata. Haadhanii kunna yaadaa maal akka ta'e jeetu. Dalagaadhaa bar waan biraatii miti. Dalagaan na solleessitee laa harka kiyya kana kalooruksii narraa buusuu malee waan takka namne. Itti biroo siin ta'in illee dhiisuu qabda dalagaa akkasii yeroo kana dhuftu. Yaa miidhaa faakiyaati yoo inni akkasii hin jee dhageeffadhu. Dalagaan dalagaa bar guyyaa rabbii gidaara kana olumaa fi gadi ofaa ol laaskila baanan dhiqaa dhiqaadha. Duuni tana keessa si yaada dubar. Ayyee haamaan jirtu wanis jirtu. Ati fidde gatiin kaa an kunoo guyyaa rabbii isaa ganama isaa akka bee galgala isaa 12tti mana galaa miti. Dila kana akkamii hagabuu ol taati maal taati anaaf jettee hin kusatin mana keessatti nyaadhuutii dhugi gizee nan dhufees naa wajjinis nyaadhu. Hayyee? Ayyee gaama asuma malee gaa qoonqoon waan irraa gadi hin deemte yaa firoo kiyya. Wayii faakiyaa duuba maalii sii godha gaan kunoo ati amala warra baddaa kana kunoo torbaan tokko eeguu ol fuuneeti. Amala warra baddaa kana waan dhiibne fooxaa guddoo sana fi martee maati biyya kana qabbantiin jirtu akka biyya keenyaa seeteeti. Qabbantiin jirtu laal akkattiin deemaa oolan amma galgalaatiin fi kaa'e malee. Na dhaggeeffatu sitti himu jira baran. Eessumaan na bitee miree tanaas kunnoo. Anaa si bite? Eessumaan na An si bitu duuba takkaan si bita abbaa hedduu si bitee miti. Kan keessaa. Cubbuu noocuma tana. Waan akka qabaatan kanatti hin eessumaatu. Tanaatutu dassi jee anniin beekaa miti. Waan dassi jee akkanumatti hin beekaa laalammaan. Dhiirota inni feeti jeetiin shakkiidhaan hin bite laalammaan. Amma ni bareeda. Sumaatutu tana keessaa fuudhate gaariiti maaliin si godha. Amma akkas hin jenne duuba beela qabdaa waan takka nyaannee kaateeti nyaatni nuti dee nyaannamu. Kophaa kaachuu as keessa na oolchitee. Ammas tana cufa sumaan na bite ammas oo yaa'in akka Wayyaa. kana oolchitee dubbiin irraa dhiisi bes. Yaa fi dubbiin irraa dhiisiti amma na dhageessa fakiyaa. Fakiyaan baanaa bara. Hee maal jettesa? Laal ni gartaa miti. Kunilleen kun aadaa keenya baga uffatte haadha. Kun hedduu takka na gammachiisee waate kana filachuun kee. Tana huccuu tana kayiitiif irraa darbiiti jechuun waan kayiraa tanaaf fidi kayiitii huccuu irraa mana fidi. Maalumaan jaasamoo. Magaalaan seentu takka illee miskiinni rabbi yaa bar dhalaa miskiina fuudhuun dubartanumaaf gaariidha yaa. Bar waan ati godhi ittiin laal jilbumaan lafarra fiidee siin jedha. As fiidee achi fiidee amma laakaasii jechaan ana kaa guyyaa rabbii bakka 18 waa nyaachaa olee kanaa jechaa gabuu ooltee ansi malee harkina gadi seenuu itti qonqoo. Mee Allah yaa Rabbi. Rabbiin waa nama dhiisuu kaa. Eenyu gaa? Auzu billahi min shaytaan rajiim. Yaa miskiinni maal dalageessin tuun miskiina yaa. Hawwee keetiin birraa baase. Anaa guyyaa bakka meeqa oolu qofan qabdu yaa. Ah. Baakiyaa! Dafii natti ol hin deemin siin jiru jira bar maal taate? Woy. Maaloo. Ayyee dhufee barbaraa hoyya. Maali wannummaan ati argattu hin deemtu isa? Guyyaa. Dadhabdee dhufteeni. Duuba dadhaboo maali bara amma nyaata si gaafa jiraatani? Amma dadhabdee dhufte waan hundaafuu fuula adii si goota. Intal maal na goota? Shittoo dhalaan na goota ammas takkaati qoonqoo na biti siin jennaan ala godhu jirtaa siin jee bara satu maal taate? Intal maal taate? Faanumaa si dhee wayii alla. Faakiyaa yee. Faakiyaa. Way faakiyaa dhiifama faakiyaa. Hay maali maali jirjirri diloon. Faakiyaa. Mee kai kai yaa godhii foonaa godhii kai. Ah way qoonqoo nyaanne mee kottu koo. Koo. Kottu maal taate isa? Nama yaa faakiyaa faakiyaan baanaa bara. Hin boo'in haa faakiyaa maal taate isa? Ansi malee qabu bari yaa faakiyaa mee deemi qoonqoo qoonqoo fidi mee yaa maal taate shittoo siin hin jennee baran deemi. Way sii faallatti bara. Faalluma faallaa. Uff. Ay dhalaa warra. Lakkaa inni asiira naan jee malee haxira naan hin jenne anaa balleessa dhiisi. Faakiya. Way faakiyaa dhiifama gaarii. Wayyaa qanxuuti dhiifama gaa baran kottu mee koo. Egaa faakiya. Way faakiyaa kottaa ifame. Bar guyyaa kana bar dalagumaa dalagumaa ta'u hora rakkutee bar waan biraan ittiin fudhatin gaa dhageessi. Biyya tana laal akka keenyatti guyyaa galgalarraa waa hunda qabatanii galan hin seen baatitti maallaqa taatu baatitti agarra jetanaan. Akkuma dhugimee fuudhi yaa'u dadhabdii narraa fudhadhu dhugi. Mobaayilaa siifin bita wanta kiyyaa dhillaa baay'ee tana keessa. Seetu dadhabdee. Maallaqaan fuudhu moobaayilumaa fi uffata keeti baatii tana dhugi fuudhi. Hayyee galatoomii. Way kanaaf bar galatan barbaachisu. Dadhabdee dhuftee yaa'ee haga keeti. Yeroo raanni siitee. Maal jettisa? Hiraate maal haasofti yaa kisaa tana nuti barti jirraa miti. Maal taate immoo ka durii nadda. Hiraate maal haasofti? Alla faakiyaa kutti kutti qabi kaa faakiyaa qabi qabi qabi. Faakiyaa faakiyaa Maali maal taate wanna dhoofte kaa. baatee Alla maali. barsi kun qabu yaa kii makinaan qarreen harkaa kutuu qaateetiin si ati baatee miifi makinaan dantaadha. Maali na hambistee lafaan na dhoofte. Awoo dhiisi birraa hin geemu tanaa hojii yaa'u ah. Bar geemii duraan gaafan siin fuudhin san geemu tanaaf yaanaa wali bulalaa halkan achiin kuteetiin siree tana achiin garagalee ammaas achumaan faatiyaayyee gaannetti naariin gaalaa geemii tana laala osoo siin fuudhin dura wal beeynaa ni beektaa asumaa wali bullaa halkan rabbi laa yoo dadhabdellee hoota asumaa rabbi laalatti yaadni taa'ee rafi ganama dalagaa deemaa beektaanis bishoo booda numaan rafaa kootu rafeeti. Hayyee firooyyee eegee itti hafuudha. Hayyee faatiyaayyee deemina rafeeti. Hayyee. Halo. Halo. Haa lubbuun nagee qabda. Haa mana barumaatii yaarra jira CJT muka gubbaa dhaabbadhee sitti haasoo jira ammaa qabbanaa keessa. Haa qofoon mataan na habaatu sana dhageessu maal taate? Haa duraanuu dhalaan egaa isin naman amantanii bara. Mee maal jeetiin si kadha duuba? Ummaatii yaa mana jiraan jee bara kun odachiin lafa qabattee naa dhiitu. Hayyi. Hayyee ah wayi bar bakkuma qaanii fi goota sanatti hin baramma kan si kaa'u wallaala ah. Yaa xumi labaas ta'a akkam nagayaati. An nagayaan qaba yaa ah. Ta fuula saayikilaa. Egaa yaa habibtii tiyya ta miila saayikilaa ah. Bar bakkumaa si geessuun dhamaanii fuula keetirra naa maxxansu siin jaaladha. Ni xaafamaa. Awoo bira. Sagaleen duuba yoo siin dhagaamne maaliin sii godhaan ummaatii yaadni bira jiraate. Dhiyoo tana haa duraawwaniin akkasii lallabee sitti haasa'uuf bar ganda biraa kuttee beektaa amma haa galtee jirti ummaan tiyyaati sanumaaf. Khalaas gizee biraatiin si dabalaa nageetti. Hayyee hayyee nageetti haa. Ijji nama dhukkubde ifaan kun Allah. Firo, firo. Wai, saamee qaama. Firo, firo. Kai dalagaan guddaa saamee gaa. Dalagaa. Dalagaa hoo? Namni qaxaraan sii godhamee. Faakiyaa! Faakiyaan baana isa qotisan joontu. Way zaamee dila kana kana. Hay. Awoo qaxar. Uu alla dalagaan na dura kutte. Oi, dhufe. Huccuu yaa kan maali dalagaa deema fatara hiriifadhu fadhooniti. Maal waan jaawoo maal ta'e. Eedasitti namni eedasi wajaa'ee jala gootu huccuu. Qaamni soo. Odaayee. Hin jettu haa. Ati huccuu darbuu eegaltee? Awoo anumaan mana bin dhagaa. Awoo huccuu awoo gandara isinitti huccuu nama darbanii. Hayyee. Fuudhii karaa sicha kaayee irraa. Huccuu darbuu eegaltanii isin darbinoo isiiti. Bas. Waan ajaa'ibaatti. Huddii darbitee ciibsisamuu za'a kana guutuu kana kaasin. Logoo amrii guute. Huccuu deebis hamaalee dhaabbachaa waan miti deemi. Akka kanatti ta'an oliniiti nyaataas godhadhuuti nyaadhu nan eeginani. Ayyee maati.